Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuunee obboleeyyan tiyya amantii biraallee akkami nagaa fayyaadhaa jirtanii baga naga jiraattanii alhamdulillah naga qaba galata rabbi rabbiin galanni haa gahu asii nagahee jira alhamdulillah. Adha akka gammade immoo sagalee kee irratti iyyuu hin beeksisa. Viidiyoo guyyaa kaleessaati wallaahi kaa tokkummaan kana qabaa jaalalli kana qabaa waliigalteen kana qabaa walii beekuu hamilee walii eeguu wal tuffachuu dhiisuun gammachuu akkana akkana kana qaba. Kanaaf viidiyoon kun ka kaleessaati guyyaa kaleessaa Oromoon seenaa galmeessite. Alhamdulillahi rabbil aalamiin kun hundiniyyuu waan rabbiin ganama namaaf katabe wallaahi hedduu tokkoon itti gammade ani. Warri viidiyoo kanatti gammaddanii like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa waliif gammaduuni waliif waan gaarii yaaduun ofumaa fi isiniin jedha obboleeyyan tiyya. Wallaahi asliin kun fakkeenyaaf akka namni wal jaalatu akka namni jibbaa jidduu ofiitii balleessee wal qabatu akka wal hin qoqqoonnee fi yeroo baay'ee hamilee ta'a. Bakka mucaa kanaa dhaqee wanti inni hojjete hin beektanii namni Harargee fi Arsiidha maalii fi maaliidha Walloo fi akkasii jedhanii yeroo baay'ee ijoolleen keenya biyyoota baqaa kana keessatti akka wal fixan hundi keenyaayyuu ni beekna garuu wantoota kana balleessuudhaa fi ijoolleen famous jedhamtu tunniin keessatti iyyuu wanni jarri hin goone hin jiru. Yeroo tokko tokko yoo kadhatanii dadhaban yoo gorsanii dadhaban maal godhanii bakka akka diraamaa haa ta'u akka nama wal jaalate haa ta'u waanuma wayii ajandaa uumanii uummata kanneen xiqqishoo wayii tasgabbeessanii yoo argitanii jiraattanii akkasii isin jedhaa viidiyoon kee dhumate like, share, subscribe gochuun dagatinaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi.